ilaalchii fi fedhiin nama dhuunfaa seenaa keessatti calaqqisiifamu dhaloota egeree rakkoof akka saaxilu himame. Yuunivarsiitii Madda Walaabuutti barsiisaa seenaa kan ta'an obbo Tsaggaayee Mordaa rakkoon Itoophiyaa keessatti mul'achaa jiru hubannoo seenaa dhabuurraa madda jedhaniiru Shimallis Daanyeetu gabaase. Qaroominni hortee ilmaan Itoophiyaa seenaa barreeffamee fi afoolaan kan seeneffamaa turedha. Seenaan bara dheengaddaa tures dadhabbinaa fi cimina mataa isaa kan qabudha. Har'as seenaa keessatti ciminnii fi dadhabbinni gama seenaatiin jiru jabinaa fi dadhabbina mataa isaa qaba. Haa ta'uutii garuu hojii guddaan dhaloota egeree seenaa dogoggoraa irraa bilisa baasunii fi seenaa dhugaa barsiisuuf hojiileen hojjetamuu qaban ragaalee dhugaan deeggaramuu fi ilaalcha fi fedhii dhuunfaa seenaa keessatti ibsamuu hin qabu jedhu Madda Walaabuu Yuunivarsiitiitti barsiisaa seenaa Tsaggaayee Mordaa turtii Amaaraa Miidiyaa Korporeeshinii waliin taasisanii. Kitaaba qulqulluun irraa kan jiru dhugaadha akkuma jirutti fudhatta. Kitaabota seenaa garuu akkasitti ilaaluu hin qabnu. Namatu barreesse fedhiin namichaa keessatti rifleekti ta'a. Akka kitaaba qulqulluu fi akka quraanatti fudhachuu osoo hin ta'in hin dubbisna. Erga dubbisneen booda wanti kun dhugaadhaa ragaadhaan mirkaneessudha. Ragaan hoo mirkaneessine fakkeenyaaf loltuun tokko rakkoo tokko uume yoo jedhamu wottaaddarri naannoo kanarratti waraana banee uummata ajjeese jedhame yoo barreeffame amalli namummaa keessatti rifleekti ta'uu isaa mirkaneessuu qabna. Amalli mootummaa keessatti rifleekti ta'uu isaa keessatti mirkaneessina. Kana jechuun maalinni yeroo maraayyuu mootummaan warra isa morman warra gufuu ilaalcha isaatiif nageenya biyyaatiif ta'an irratti tarkaanfii fudhachuun isaan oolu. Hawwii biyyi teenya Itoophiyaan nageenyaaf qabdu mirkaneessuuf waliigalteen biyyaalessaa barbaachisaadha kan jedhan obbo Tsaggaayee Mordaa ilaalchi tokkummaan wal ceesisuu lammiilee hunda keessatti babal'achuu kan qabuu fi kan hawaasa biyyattii hunda irraa eegamuudhas jedhaniiru. Dhaloonni fuulduraa immoo barreeffamoonni akkanaa kun uumamuu isaanii beeke amalli mootummaa amalli namummaa keessatti rifleekti ta'uu isaa fudhateetis. Gara fiixee qabanii dogoggoroota keessaa luqqisanii uummata itti walitti buusuutiin deemurraa gara dhugaatitti fudhatanii osoo ana ta'e hoo osoo ani bulchaa ta'e tarkaanfiin ani fudhadhu maali osoo nama bulu ta'e immoo bulchaadhaaf akkamittiin abboomamuu qaba kan jedhu kana sammuu keessatti fudhanne amala biyyoota birootiirraa biyyoota guddataniitillee dubbisne gara fuulduraatitti nagaa waliin jiraachuudhaaf. Abjuu yookiin hawwii qabaachuu qabna. Itoophiyaa keessatti marii waliin yoo jiraate fi hubannoo waliif kennuu yoo jiraate mootummaan caasaa diriirsuun hojjechuun fedhii hawaasa bal'aaf dhiyeessuu qabas jedhaniiru. Anatu si beekaa osoo hin ta'in fedhiin kee maalin gaaffin kee maalin walitti dhiyaatanii ta'anii atliist rikoginaayizdi kan godhamu yoo ta'e namoonni nagaan tasgabbiidhaan jiraachuu amala namaa keessaa tokko nagaa argachuu waan ta'eef jechuudha.